Gammachuun immoo abadan hin jirtu. Maallaqaan hin bitatan. Gammachuun eessa jirti? Tahta laa ilaaha illallah jala jirti. Salaata. Arihnaa yaa Bilaal bisalaah. Salaata yaa Bilaal, yaa Bilaal, yaa Bilaal jaa Rasuula Islaami. Wayta gartee yaaddawee stress itti dhufe laalan, wayta yaaddawee, yaa Bilaal azzin, nun azaaninu, arihnaa bisalaat jaan. Yaa warra stress nyaatee fixe, caqasimee dawaa sii himnaa. Stress dhukkee si kaasa. Stress qaama kee nyaatee fixe. Stress qabri si oofu jira. Stress if si wallaalchise. Stress akka malee si godhe. Laalmee waan jee Rasuulli, ariinaa bisalaati yaa Bilaal. Ariinaa bisalaat. Hubbiba ilayya min duniyaakum axiib wannisaa jee. Hubbiba ilayya min duniyaakum axiib wannisaa, duniyaa teeysanirraa shittoo fi dubartiin jaaladha. Waju'ilat qurrata ayni lii fi salaat. Allahu akbar. Waju'ilat asbikiinan barbaada. Waju'ilat qurrata ayni fi salaat. Waju'ilat lii qurratu ayni fi salaat jedhe. Dasiin ijaa, rahaan tiyya salaata keessatti jedhe. Gammachuun tiyya salaata keessatti. Bikka biraa gammachuun agartu abbaa maal taate? Maallaqa walitti qabuun gammachuu argattaa? Kiishni kee waxaaxxaramuun gammachuu argattaa? Laa, abadan. Akkas hin yaadin. Hin yaadin akkas. Akkaawuntiin maallaqa doolaara miliyoona meeqa gaayyachuun gammachuu argattaa? Abadan hin jiru san. Hoolaa ganama irraa ilaa galgalatti hiisuudhaan riyaala kuma meeqa argachuun gammachuu argattaa? Baaditti riyaala 3000 argachuun gammachuu argattaa? Alaa, abadan. Doolaara 5000 baaditti argachuun gammachuu argattaa? Laa, abadan, wallah, abadan. Gammachuun ati arkattu salaata keessatti. Gaafa udu'attee, gizee azaane udu'attee, asrii tee irra buufte, udu'attee zuurii tee irra buufte, udu'attee ishaayii tee, makriiba kee irra buufte, gammachuun akkas. Abadan gammachuun barbaadin waan hin taane biratti, maallaqa biratti gammachuun barbaadin, billaa aleek hin barbaadin. Bikka hin taanetti gartee kompaasni si harkaan badin, kompaasni si harkaan badin, software akka malee sirratti hin caanin, software akka hin taane, software hin taane download ofirratti hin godhin, billaa aleek. Software kasaaraa, software hongoo, softwarri ibliis download yoo sirratti ta'e kasaaraa ta'eeti. Softwarri ibliis kasalaata si dhoorku. Kam min arrijaal, kam min annisaa, dubartii hedduu ta kasaartee akka malee taate, dhiira hedduu ka kasaaree salaata dhiisee maal je'ee, saayibban isaa tabaa ala isaa godha isa godhan, saayibban isii tabaa ala isii godhan. Ifiifuun salaattu, kan salaanne jaalatti of walumaanuu wal barbaaddii, wal fakkaattii, wal barbaaddii san taate. Alkhabiisaatu lilkhabiisiin jee duuba Rabbiinuu subhaanahu wa ta'ala. Alkhabiisaatu lilkhabiisiin. Waxxayyibuuna lixxayyibiin. Dubartiin gaariin dhiira gaariif, dhiirti gaariin dubartii gaariif, waa kadaa. Idan duuba waan jee, man kaanati duniyaa hammuhu, aboo namni yaanni isaa duniyuma ta'e, kaayoon isaa, karoorri isaa duniyaa jeen nama jaalata, duniyaa jeen nama jibba. Nagartuu isaati. Duniyaa jee si jaalata. Gaafa ati qabdu assalaamu alaikum, inni halaalaan siin jedhu ta biraati. Gaafa ati dhabde immoo assalaamu alaikum dhiisi, sii hullaan. Mogga sirraa achi gora boo. Beeki ati uktii, yaa obboleettii tiyya, yaa obboleessa kiyya, waan beekuu qabdu, kabajaan tee qabeenyaas qabaattee ibaadaa yoo goote qofa. Qabeenyaas qabaattee ibaadaa yoo goote qofa. Idan man kaanati duniyaa hammuhu jee, ja'ala Allahu faqrahu bayna aynay. Miskiinummaan ija lameensaa jidduu jirti. Taa kanaa jee. Wafarraqa alayhi shamlahu ay umurahu, amrii isaa adda facaasa. Wanni takka walitti hin qabamtuuf. Duniyaa wali qabee faaxeen fuudha jedhu oowwituutti kanna Rabbiin. Ta isa kaf gootu. Ta qub tokkotti isa dhaabdu. Gingilchaa gartee baajata gingilchaa ajaa'ibaa inni gubbaan itti naqa gingilchaa bishaan yoo gubbaan itti naqe jalaa yaasa. Taggu takka duniyaa isaa daaraa gootuu fida. Rabbiin. Dhukkee itti kaasa dhukkee. Ta dhukkee itti kaaftu itti fida Rabbiin. Isa kaa isaa gad lakkifamaa bar. Isaa bar ta Rabbii didee bar. Isaa bar Rabbi dallansiisuu jiraa bar. Isaa bar ta Rabbii tana gartee duudatti deebi'ee bar. Ta duuda isa deebitu isa fixxee isa nyaattee duudatti deebitutti fida boo Rabbiin. Dhala boo jaartii fuuna maarre jaami ta isa liqimsitee duudatti deebitu fida Rabbi. Dam gootee santuu isaa dawaa. Santuu isaa dawaa. Wafarraqa alayhi shamlahu ay umuura amrii isaa adda facaasa. Walam yaatiihi min addunyaa illaa maa quddira lahu duniyaarraa waan Rabbi katabeef malee takka itti hin dhuftu. Takka hin arku takka. Akkana jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Akkana jaa siin jaa Rasuulli salawaatu Rabbi islaamu alayhi. Idan فالدنيا ينبغي أن تكون في اليد لا في القلب. بالله عليك يا عبد الله دنيان قلبي تيخيسا نقن دنيا أني تيخيسا نقن بالله عليك onneen bikka eenyuuti? Onneen bikka jaalala Rabbiiti. Onneen bikka toohiidaati. Onneen bikka iimaanaati. Onneen bikka fiqhiiti. Onneen bikka sodaa Rabbiiti. Yoo sii galte. Maallaqa itti hin guurin. Maallaqa itti hin guurin. Maallaqa itti guurtee bikka toohidaan dhoorkin. Maallaqa itti guurtee bikka iimaanaan dhoorkin. Maallaqa itti guurtee bikka jaalalaan dhoorkin jaalala Rabbii. Achi guurtee itti finnaan dhumatte hangasuma kalaas. Gali biraa. Waan biraa hin dandeessu. Firraa dhooyti. Firraa dhooyti. Salaata firraa dhooyti. Jaalala Rabbii firraa dhooyti. Illaa jaalala duniyaa malee. Dha block gooti bara. Qa egalee telefoona gara firraa dha'u nagarree. Sim kaardiin achi keessaa firraa dhooyti abbaa. Feetu chipsii jiin. Tummanni gartee biyya faranjii chipsii jedhuun sim kaardii xiqqoo achi keessa keessan garteemi dha gootee firraa dhooyti. Hin dandeessu kaa. Onneen si galee bikka silaa maallaqa gartee harka qabattu achi guuruu jirtaati. Lubbuu baaftaaf. Balaa buufta duuba yoo gartee maallaqni kee yoo gartee akkana bargaa kaampaaniin kee gubate yoo siin jaan fiiloon ogguma san si tuuyxeti. Ogguma san fiiloon xash taatee maraate maal ta'e boo kun huccuu darbee deema guyyaa kaan maal wayii bariyaa boo akkana kasaareeti akkanatti gartee ibiddi gubee kaampaanii isaa dukaana isaa ibiddi gubee makiinaan isaa gubattee maraatee bara. Warri akkasiin maraatu san warra Rabbi quban qabne rabbaa. Warra duniyaa as keessa guuree bar. Warra duniyaa onnee keessa guure. Warra duniyaa onnee keessa guuru billaa aleek. As keessatti hin guurin. Harkuma qabadhu isii. Harka yoo qabatte namayyuuf kennita. Miskiina ni gargaarta. Rakkataa ni gargaarta. Masgiida jaanni kannita. Madrasaa jaanni kannita. As keessa yoo keessa yoo abadan hin kennitu. Abadan hin kennitu. A'aa. Hawanurraa dhiisaa hoo. Lafaanee finnee bara. Akkas akkas jaa. Akkana jaa. Idan duuba taa'isa abdu diinaariin akkasi si haa galtu. Ta'isa abdu diinaar. Dhuga dhuga wallaahi wanni rasuulli salawaatu rabbi islaam alayhi jee. 100% dhibbaa dhibbatti waan sirriiti. Dhugaan kasaare duuba. Gabrichi gartee diinaaraa, gabrichi gartee doolaaraa. Kasaaraan tanaa olii ni jirti. Kasaaraan tanaa olii ni jirti ikhwaanii. Idan duuba gartee gabricha doolaaraa ta'uun qabrii qullaa si geessiti. Gabricha doolaaraa ta'uun dirree qiyaamaa qullaa dheeyxa waan takka hin qabdu. Doolaaraa si jalaa hafe, maallaqaa si jalaa hafe, sihii gartee fudhattee si jala awwaalan. Mee nuu himaa mee? Mee nuu himaa nama gartee doolaaraa hojii awwaalan. Mee nuu himaa nama hariiraa fi daabaa hojii awwaalan dubartii. Ilkee gubbaa daaba yoo jiraate sirraa baasan. Sirraa baasan tana beeki. Idan duuba maalumaaf akkana gartee hiraartee salaatatti dhabda ibaadaa. Dalagummaan ati salaata si dhoorkitu boo haa sirraa haftu billaa aleek. Wallaahi sirraa haftu. Beelaan duuta yoo jee sirra katabee sirraan oolamtu. Nama beelaan du'e nagarre boo abaluu bar dalagaa dhabee beelaan du'e nagarre. Hin agarre. Abadan hin agarre. Idan waan jee Rasuulli salawaatu rabbi wasalaamu alayhi hadiis sayyaa irratti, hadiisul qudsii irratti Rabbiin maal jee? Inna Allaha yaquulu jee Rasuula Islaami, yabna Aadam jee, yaa ilma Aadam. Mee dhaggeeffadhu, hadiisi tokkichaan kun siif geya, wallaahiin siin jee, hadiisni tokkichaan kun nuuf geya, kalaas hin barbaannu hadiisa biraa silaa osoo dubbiin nuu galte. Mee dhaggeeffadhu, mee duuba hadiisni tokkichaa kana waa hedduu irraa argatta. Hadiisa tokkichaa kana gartee hikmaa hedduu keessaa fudhatta saboo dubbiin illaa ajaa'iba jettee. Maal jee Rabbiin? Yabna Aadam, yaa ilmaan Aadam, tafarraq li ibaadatii, aboo ka'ii ibaadaa tiyyaa marxifadhu. Yaa ilma Aadam, ka'ii salaataa marxifadhu. Yaa ilma Aadam, ka'ii ibaadaa tiyyaaf marxifadhu, ka'i lafaa. Yabna Aadam, tafarraq li ibaadatii, amla'u sadraka ghinan. Amla'u sadraka yaani qalbaka, qalbii tee tujjaarummaan guuta. Yaa ilma Aadam, ka'i, ka'i lafaa ibaadaa tiyyatti hin ciisinii ka'i. Teeysee waa ofitti hin guurin za'aa 24 ka'i. Teeysee shiishaadhaan lafa hin balleessinii ka'ii salaati. Teeysee jimaa qama'uun yeroo tee hin fixinii ka'ii salaati. Eenyu ka ja'u? Rabbii jee bar. Tafarraq li ibaadatii, yabna Aadam, tafarraq li ibaadatii, amla'u sadraka ghinan, yaani sadraka yaani qalbaka, onnee tee tana tujjaarummaan guutaa, ka'i lafaa, ka hin ciisinii. Akkamitti ati salaata asrii irraa teeysa? Akkamitti zuurii subii irraa rafta? Ayna alfaraag? Tafarraq, ka'i lafaa, marxifadhuu ka'i. Hayya ala salaah, hayya ala alfalaah odoo ja'anii rafa. Yoo manaajarri isaa itti dawwalee akka xiyyitiin lafarraa ol utaala. Yoo jaalalleen isaa isa dawwaltee lafaa utaala. Yoo rafu jaa rafu jirta, lafutti hin jiruu bar, dhab lafaa ol ka'a. Rafutti hin jiru, lakki, hay nagaa qabdaa, fayyaa bareedduu tiyya. Kana eegala duuba. Laala, manaajarri dawwal lafaa utaala. Qaadhimaa isaa gartee jaalallee isaa ta hawaalatti maallaqa ergituuf yoo dawwalte lafaa utaala. Hangatti lafaa ol ka'uun kun beeku. Yoo namni biraa yaamee dhage'u dhagee didaa. Hayya ala salaa, hayya ala falaa immoo hin dhage'u. Alaysa hada, tuni musiiba moo musiibaa mi? Billah alaykum, mee laaladhu. Yabna Aadam, tafarraq li ibaadatii, amla'u sadraka e yaani qalbaka ghinan, qomatee tujjaarummaa niin guuta. Ati mee ka'ii ibaadatti lafaa ka'i, ibaadatti lafaa ka'i jechuu jira Rabbiin. Haya, wa asuddu faqraka, miskiinummaa sirraa hin cufa, bilookiin sirraa godha. Way, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar! Yaa boo, woma Rabbiin jedhu dhagayi. Yaa ilma namaa, woma Rabbiin jedhu dhagayi mee. Isma yaa akhi, woma Rabbiin keessiin jedhu dhagayi. Wa asuddu faqraka, miskiinummaa bilookiin sirraa godha, sirraa hin cufa. Mee kana achi maal barbaanna mee? Mee kana achi maal barbaanna? Wa asuddu faqraka, miskiinummaa sirraa hin cufa. Wa illaa taf'al immoo, yoo waanin siin jee tana hin daleyne, qixaanni ati qixaaxamtu qixaaxa irra badaa, irra hamaa qixaaxaati. Yoo tam?